dhaabbanni kubbaaniyaa liiftii biyya Finlaandi koon jedhamu gamoojjoo World Center Mumbaayindi keessatti argamutti liiftii yeroo tokkotti namoota 235 geejibsiisuu danda'u addunyaa irratti yeroo jalqabaaf ifoomsuun ajaa'iba jechisiisee jira. Liiftiin imaltoota yeroo jalqabaaf addunyaa kanarratti guddaadha jedhame kun hanga mana jireenyaa tokko akka ga'u kan himame yoo ta'u ulfaatina toonii 16 kan qabuu fi keebilii sibiila sagaliin kan utubamedhas jedhameera. Namoota geejibsiisuun alattis liiftiin kun bakka agarsiisa cidhaa fi agarsiisa aartiif akka olutti kan hojjetame yoo ta'u bal'ina square meter 25.78 kan qabuu fi miidhaginni hojii isaas kan nama hawwatu akka ta'ee fi bakka dhaabbii biqiltuus kan of keessaa qabudhas jedhameera. Liiftiin kun puuliiwwan gurguddaa 18 keebilii sibiilaa 9 fi hadiida utubaa sibiilaa irratti dhaabbatan irratti akka ijaarametu himama. Liiftiin imaltoota guddicha addunyaa kun balbala adda ta'e kan daawwitii irraa hojjetame 4 kan qabu keenyan isaa daawwitii ilaalcha paranoomaa qabuu fi foddaa kiristaaliin uffifame kan qabudhas jedhameera. Liiftiin guddicha addunyaa kanaa jedhame kunis asii ol hanga darbii 5 gidduu qofa kan deemu yoo ta'u sekendii 1 meetira 1 deemuun saffisa liiftii addunyaa kanaarraa rikeerdii haaraa ta'e kan galmeessis ta'eera. Liiftiin kun kan imaltoonni wayita dadhaban irra taa'anii aara galfatan teessuma soofaa mijataa 2 kan qabudhas jedhametu jira. Daayireekteerri olaanaan kubbaaniyaa liiftii kun imit gosaayin piroojektii liiftii geejiba uummataa guddaa rakkoo maamila keenyaa furuu addunyaa irratti isa jalqabaatte yeroo jalqabaattiif ijaaruu keenyatti ni boonnaa jedhanii jiru. Piroojektii qormaataan guutamee fi walxaxaa kana hojjechuuf garee ogeeyyii dhaabbatichaa inditti argamaniin alatti ogeeyyiin piroojektii olaanaa dhaabbatichaa sadarkaa idil addunyaatti argaman dizaayinichaaf tumsa taasisaniin piroojektii baay'ee qormaataa fi walxaxaa ta'e kana hojjechuu isaanii ibsaniiru jedha Oditii Sentraal. Too, and she holds the title of the world's oldest gorilla. Oh, wow. She got 1 year older today, turning 67. Fotoon gorillaa dhala namaatiin booji'amanii lubbuun addunyaa tanarra jiran keessaa gorillaa hangafa umrii dheertuu jiraachuudhaan sadarkaa duraa qabattee jirtudha. Gorillaan umrii dheertuu nyaachuudhaan addunyaarraa sadarkaa qabattee jirtu tun ammajjii guyyaa tokko bara 1957 Afrikaa gama dhihaa keessatti dhalachuun isii galmeeffamee kan jiru yeroo ta'u gorillaan kun ammoo yeroo ammaan tana paarkii Barliin kan Jarmanitti argamu keessa jiraachaa jira. Gorillaan addunyaa irratti umrii dheertuu qabachuudhaan sadarkaa jalqabaa irratti argamu kun ammoo gorillaa bulee isaa fi gorillaa umrii isaatiin manguddoomee jiru kan guyyaa dhaloota isaa waggaa 67 isaa dhiyeenya kana kabajatee jirudha. Fotoon tilmaamaan naannawaa bara 1959 nama doonii hojjetu tokkoon gara Faransaayitti geeffamuudhaan mana dhugaatii naannicha jiru tokko keessatti akka qabdii kafaltii kennaa maallaqatti kennamuu isii hordofuudhaan jireenyi isiidha kan jijjiiramuu jalqabe yommuu ta'u gorillaan tun ammoo mana dhugaatii Faransaay keessa jiraachaa osoo jirtu daldalaa bineensota biyyattiidha maadaam lefeveree nama ja'amuun mana dhugaatii kanarraa bitamuudhaan paarkii bineensota Barliinitti gurguramuu isiitiitu seeneffamee jira. Umriin gorillaa dullattii tana sirritti kan hin beekamne ta'uu baatullee ammoo bara 1959 yeroo jalqaba gama paarkii Barliinitti wayita galchan gorillaan tun tilmaamaan daa'ima umrii waggaa 2 akka turte kaameeti jira. Bara sirraa jalqabuudhaan ammoo umriin dullattii gorillaadhaa tun amma waggaa 67 yeroo taatu guyyaa dhaloota isiidha waggaa 67 kana gorillichi bifa miidhagaa ta'een kabajateeti jira.
Buuru makanan guyyaa dhaloota isaatiif hojjettoonni mana bineensota fatwaadhaaf kuduraa fi muduraalee zambiila tokko guutanii kennaa guyyaa dhaloota arjoomuufiidhaan baga dhalatte jaaniiniiti jiru. Dullattiin goorillaadhaa tunis ammoo biiraa fi salaxaa dabalate guyyaa dhaloota isii waggaa 67ffaa kana irratti waan nyaatamuu fi dhugamu hedduu argattee jiraachuun isiidha gamasirraa gabaafameeti jira. Ogeessi beellada Dr. Andre Cholii bineensota paarkii Baralin keessa satti argamaniif nyaata gaarii ta'e xiyyeeffannoo guddaan akka kennaniif kan himan itti dabaluunis ammoo bineensota umrii dheeraa jiraatanii fi dulloomaniif paarkiin isaanii nyaata bineensonni kunniin ilkee malee nyaachuu danda'an dhiyeessuufiidhaan akka sirnaan tajaajilan ibsaniiti jiru. Paarkiin Fatwaan keessa jirtu ammoo paarkiin Jarman dullattii goorillaadhaa tanaaf bara baraan guyyaa dhaloota isiidha bifa addaatiin kan kabajuuf yeroo ta'u kanaan duras bara dhaloota isiidha waggaa waggatti sirna garagaraatiin kabajachaa turteeti jirti. Natural habitat was decimated. These western lowland gorillas are an endangered species.